Jalqabaatiin xiinxallaa fi hayyuun siyaasaa obbo Jawaar Mohammad marii hawaasa Oromoo biyya Neezerlaandii waliin taasise irratti gaafilee hawaasaa mana keessaa kaaniif deebii kenneetii jira. Rakkoo Itoophiyaatiif furmaanni qawwee lafa kaanii mari'achuu qofa akka ta'es eereetii jira. Gabaasa guutuun isaa itti aanee dhiyaata. Sababa lola kaabaa kibba bahaa dhihatti godhamaa jiruutiin kumaatamaan dhumee jira, dhumaas jira. Kumaatamaan hidhamee dararamaa jira. Xiinxalaa fi hayyuun siyaasaa obbo Jawaar Mohammad barii hawaasa Oromoo biyya Neezerlaandii waliin taasisan irratti gaafilee hawaasaa mana keessaa kaaniif deebii kenneetii jira. Imala galatoomaa maqaa jedhu kan moggaafame jilli marii biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti qondaalota Koongirensii Federaalistii Oromootiin adeemsifamaa jiru kun Hirmaattota danuu hirmaachisuun bakka adda addaatti gaaffii fi marii hawaasaa keessummeessaatii jira. Mata duree waraana waliinii fi nagaa waaraawaa waloo jedhuun ibsa taasisaa kan jiru obbo Jawaar Mohammad gaafilee hawaasaa diyaaspooraa irraa isaaf dhiyaataniif deebii kennuun yaadota wal falmisiisoo hedduu irratti ka'an kan jiran dhimmoota murteessoofis ibsa bal'aa taasisiitii jira. Dhimma sochii waraanaa biyyattii keessatti adeemsifamaa jiru ilaalchisees ejjennoo Koongirensii Federaalawaa Oromoo fi dhuunfaa isaanii marii biyyaalessaaf waraana dhaabuun akka ta'e irra deddeebiin kan ibsan obbo Jawaar Mohammad ijoollee keenya roorroo baqattee bosonatti galtee haafuuti kan Oromaatii nu hiikkadhaa hin jennu nuti kan jenne mootummaan akkuma Tigraay injifachuu dadhabeem waraana dhaabuun gara mariitti dhufeem Oromiyaa keessattis waraanni gama lamaanuu dhaabbate waan silaa qawwetti akka amanan isaan taasisee fi silaa utuu injifatanii argatan yookaan injifatamanii dhaban sana mariidhaan akka walirraa argatan jechaa jirra jechuun ibsa kenneetii jira. Lola dhaabanii gara mareetti, ceasefire irra gahanii gara mareetti deebi'uun falli isa caalaa hin jiru. Mootummaan karaa dogongoraa biyyaaf ummata keenya ibidda keessa buuse kanarraa deebi'uu qaba. Furmaanni jiru lolaan cafallaqanii dhiitanii deemuun mootummaas akka malee laaffisee jira. Ummatas biyyas akka malee miidhee waan jiruuf kana daran yoo deemne balaa hamaatti waan seennuuf lolli dhaabatee gara mariitti seenuu qabna. Mariin immoo marii fakkeessaa osoo hin taane marii haqa qabeessa. Mootummaan Biltsiginnaa akkuma Tigraay lolaan cabsuuf yaale cabsuu akka hin dandeenye amanetti Oromiyaa keessattis lolaan rakkoon furamu akka hin jirre amanuun qaamoleen lamaanuu mariin rakkoo furachuutti dhufutu irra jira jedhe. Ejjennoo siyaasaa Koongirensii Federaalaa Oromoo irratti gaafii mana keessaa irra deddeebiin ka'eefis deebii yoo kennu nuti kan amannu gaafiin Oromoo biyyattii keessatti sirna federaalizimii dhugaatiin deebii argataadha. Kan ammoo qorannoo goonee itti amanne akkuma dura nu beektan qabsoo karaa nagaa fi mirga sabootaa kabachiisuu irratti xiyyeeffanna jedheetii jira. Dhimma qabsoo hidhannoo fi karaa nagaa ilaalchisuun mootummaan afaan qawwee fi nama hidhutti amanu akkamitti qabsoo karaa nagaatiin injifachuun danda'ama jechuun gaafii mana keessaa ka'eefis deebii yoo kennu galata qeerroo lubbuun wareegamanii hin balleessinu waggaa 4 dura taankii fi baankii wayyaanee kan kuffise qabsoo hidhannoo osoo hin taane qabsoo karaa nagaati jechuun qabsoo karaa nagaa keessaa hidhamuu fi ajjeefamuun hin jiru jechuu miti jechuun deebii kenneetii jira. Marii hawaasaa kana gubbatti irra deddeebiin yaadota kaan keessaa tokko gara biyyaatti hin deebiinii asuma taa'ii akka duriitti rogeeyyummaatiin hojjedhu kan jedhu isa tokko ture. Obbo Jawaar Mohammad lubbuun kiyya kan uummata Oromoo biyya keessaa wareegama kafalaa jirurraa adda miti kan jedhe yoo ta'u aarsaa qabsoon karaa nagaa nama baasisuu baasee qabsaa'uuf kan hin murteesse gaafa gara biyyaatti galeedha jedhe. Oromiyaa keessatti ajjeechaan lammiilee nagaa irratti raawwatamaa jiru guyyarraa gara guyyaatti dabalee jiraachuu kan himu Jawaar Mohammad wal waraansa waliinii yookaan siivil war jechuu kan na dandeessisiise lolli lubbuu namaa galaafataa jiru kun lola keessoo biyyattiitti godhamaa jiru waan ta'eefi jedhe. Oromoon torbaan torbaaniin kumaatamaan ajjeefamaa jira kan jedhu Jawaar furmaanni rakkoo kanaa ammoo qaamolee lola geggessaa jiranii fi karaa nagaan qabsaa'aa jiran hundi akka waraanni dhaabbatu gochuun mari'achuu qofaadha jechuun dubbata. Wal waraansi waliinii Itoophiyaa keessa jiraachuu fi yaaddoo biyyattii inni guddaas isa ta'u addeessuun rakkoon kun ammoo karaa marii fi wal dhageeffachuutiin furmaata argata jedheetii jira. Namni kumaatamaan akka dhumu akka buqqa'u godhe kuni miliyoonotaan akka buqqa'u godhe kuni karaa dogongoraa ta'uu isaa amanuun gara nagayaatti dhufuu qaba. Naannoo Ummatoota Kibbaa Aanaa Addaa Burjii Magaalaa Soyyoomaatti haleellaa jumlaa Oromoota irratti raawwatameen namoonni 16 akka ajjeefaman ifoomee jira. Haleellaa kanaan namoonni harki isaanii irraa cite kanneen miilli isaanii irraa cite kan falaxamanii fi qaamaan miidhaman hedduun hospitaala Bulee Horaatti wal'aanamaa jiraachuun ibsameetii jira. Mohaammed Fantaallee gabaasa guutuu qindeesseetii jira. Naannoo Uummattoota Kibbaa Aanaa Addaa Burjii Magaalaa Sooyyamaatti haleellaa jumlaa Oromoota irratti raawwatameen namoonni 16 ajjeefamuun himame. Sanbata xiqqaa dabree uummata Oromoo Gujii gara magaalaa imaluun bitatee gurgurachuuf bahe irratti haleellaa raawwatameen namoonni 16 du'uu fi 30 ol immoo miidhaa cimaan irra gahuu jiraattonni himan. Haleellaan kun uummata Oromoo Gujii aanaa Surroo Bargudaa magaalaa Biyaan irratti raawwatamee jedhu jiraattonni. Haleellaan kun hanga ammaatti sababa maaliitiif uummata nagayaa kanarratti akka raawwatame beekamuu baatus, barattoonni Yuunivarsiitii Bulee Horaa ajjeechaa waliigalaa kanaa fi guutuu Oromiyaa hunda keessatti raawwatamu balaaleffachuun sagalee mormii dhageessisanii jiru. Barattoonni Yuunivarsiitii Bulee Horaa yaada kennan akka jedhanitti, ajjeechan jumlaa kun akka dhaabbatuufi sababa maaliitiif akka raawwatame qaama dhimmi ilaallatuun bifa naamusa qabeessan gaafachuuf sochoonus iddoo barbaadan akka hin gahinii fi deebii barbaadan akka hin arganne waraanan dhoowwamuu himu. Namni haleellaa kanaan ajjeefame 16 qabatamaan qulqullaa'uu kan himan barattoonni yaada kennan, kanneen miidhamanii hospitaala Bulee Horaa jiranii fi kan riifariidhan wal'aansaf gara magaalaa Hawaasaatti dabarfaman ammoo tilmaaman nama 30 ol tahuu addeessan. Hawaasa nagayaa kan badii tokko malee bittaa fi gurgurtaadhaaf magaalaa bahetu jumlaan duguugame jedhu jiraattonni gocha kana jalaa lubbuun hafan. Dhumaatii raawwatameefis tarkaanfiin gara mootummaatiin fudhatame akka hin jirre jiraattonni himanii jiru. Yuunivarsiitii Bulee Horaatti barattoonni muummee fayyaa baratan yaada kennaniin, hospitaala Bulee Horaa keessatti kanneen haleellaa kanaan harki isaanii irraa cite, kanneen miilli isaanii irraa cite, kan falaxamanii fi qaamaa miidhaman hedduun hospitaala keessa jiraachuu eeranii jiru. Aanaan addaa Boorjii gama isaatiin ibsa baaseen, gareen nagaa hin jaalanne uummata magaalaa gara aanichaatti dhufe irratti gocha suukanneessaa raawwate jechuun ajjeechaa jumlaa raawwatametti gadduu ibsee jira. Akkasumas qaamota gocha kana keessa harka qaban barbaaduun seeratti dhiheessuuf akka hojjetu beeksisee jira. Oduu biraatiin, dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hongeen Itoophiyaa mudate dubartootaa fi daa'immaniif yaaddoo ta'uu ibse. Dhaabbatichatti fandiin uummataa akka ibsetti, hongee hamaa waggoota 40 booda Itoophiyaa mudate naannoo Sumaaleetti haadholii fi shamarran miidhamoodha. Sababa hongeetiin erga midhaan badee fi beeyladoonni dhumanii booda namoonni 286,000 ta'an qe'ee isaanii irraa kan buqqa'an yoo ta'u, manneen barnootaa 1100 ta'an gartokkee fi guutummaan cufamanii jiru jechuun dhaabbatichi ibseetii jira. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti fandiin uummataa bara 2022tti Itoophiyaa keessatti naannolee hongeen miidhaman saddeet keessatti sirna fayyaa cimsuu, dandeettii tajaajila haadholii fi wal hormaataa deebisanii utubuuf doolaara miiliyoona 24tti dhiyaatu gaafateeti jira. Itoophiyaa keessatti namoonni miiliyoona 7tti dhiyaatan sababa hongeen deeggarsa namoomaa ariifachiisaa akka barbaadan dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa UN OCHAn gabaasaa tureeti jira. Oromiyaa fi Sumaalee qofa keessatti beeyladoonni miiliyoonaan lakkaa'aman sababa hongeetiin kan dhuman yommuu ta'u, uummanni kuma dhibbootaan lakkaa'amu qe'eef qabeenya isaarraa buqqa'uu ragaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii ni mul'isa. Mootummaan Biltsiginnaa kan Abiyyi Ahmad Aliitiin durfamu Itoophiyaa keessatti waraana dhaabuu fi adeemsi nagaa buusuu walxaxaadha jedhe. Press Secretaryn waajjira ministeera muummee Billeenaa Siyyum wiixata kaleessa ibsa gaazexeessitootaaf kenniteen, waraanni Itoophiyaa keessatti deemaa jiru karaa nagaan xumuruudhaaf adeemsi Gamtaa Afrikaa jalatti taasifamaa jiru abdii gaariidha jechuun ibsite. Haa ta'u malee, kan jette adda Billeenaa Siyyum, adeemsi nagaa kun walxaxaa fi dheeraadha. Adeemsi nagaa kamiyyuu yeroo fudhata, salphaa miti jette. Waraana ji'oota 19 fi Itoophiyaa keessatti adeemsifamee fala barbaaduuf Gamtaa Afrikaa jaarsa araaraa Olusegun Obasanjo, Ameerikaan ammoo ergamtoota sadii bakka wal jijjiiruun Itoophiyaatti deddeebisaa jirti. Jaarsi Gamtaa Afrikaatiin muudame lole Itoophiyaa karaa nagaatiin xumuruuf ergame Olusegun Obasanjo torban dabre keessa Finfinnee fi Maqaletti aangawoota gama lameenii waliin mari'ataniiti jiru. Marii isaanii booda yaada BBCf kennaniin, adeemsi araaraa harkifatus kan ji'oota jahan duraa irra wayyaa qaba jechuun dubbataniiti jiru. Ameerikaan ammoo ergama addaa gaanfa Afrikaa Daavid Satarfiild bakka kaasuun Hamar bakka buusteetii jirti. Mariin araaraa Maqalee fi Finfinnee jidduutti taasifamaa jiru kun Waraana Bilisummaa Oromoo kan qabsoo hidhannootiin mootummaa Itoophiyaa wajjin wal waraanaa jiru hammataa hin jiru komiin jedhu bal'inaan dhagahamaatii jira. Komiin kun bal'inaan dhagahamus ergamaa Gamtaa Afrikaas ta'e kan Ameerikaa irraa komii kanaa irratti wanti jedhamee hanga ammaatti hin jiru. Xiinxaltoonni siyaasaa araarri Itoophiyaa keessatti adeemsifamu qaamota siyaasaa hundaa yoo hin hirmaachisin bu'a qabeessa ta'uu hin danda'u jechuun xiinxalluu irratti argamu. Baankiin biyyaalessi Itoophiyaa daldalli kiriptoo kaaraansii kan akka biitkooyin biyyattii keessatti beekamtii waan hin qabneef hojiirra ooluu hin qabu jechuun beeksise. Ibsi baankii biyyaalessi Itoophiyaa kun karaa miidiyaalee biyya keessaan kan darbe yoo ta'u, akeekkachiisa isaa kanaan kiriptoo kaaraansii fayyadamuun daldala geggeessuun seeraan alaa waan ta'eef hawaasni gocha akkasiirraa of haa eegu jedha. Yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti namoonni daldala kiriptoo kaaraansii akka biitkooyin fayyadamuun oomishaalee daldalaa akkasumas tajaajilaaf itti fayyadamaa jiraachuus baankiin daldala Itoophiyaa eereetii jira. Kiriptoo kaaraansii jechuun mallaqa karaa dijitaalaan daddarbu kan qaqqabatamuu hin dandeenye jechuudha jechuun ibseetii jira. Baankichi kana jedhus Itoophiyaa keessatti meeshaalee bituu fi gurguruus ta'ee tajaajila argachuuf dhaabbileen kiriptoo kaaraansii fayyadaman jiraachuu fi jiraachuu dhabuu wanti ifa ta'e hin jiru. Baankiin kun daldalli dijitaalaa akkanaa biyyattii keessatti akkaan babal'achaa jiraachuu kaasuun kun immoo seeraan ala ta'uu akeekkachiise malee eenyuufaatu kiriptoo kaaraansii fayyadame kan jedhu ifa hin goone. Manni maree nagaa fi tasgabbii gamtaa Afrikaa guyyaa har'aa dhimma ilaalcha jibbiinsaa, duguuggaa sanyii fi yakka jibbiinsaa ittisuu irratti xiyyeeffachuun yaa'ii adeemsisaa jira. Manni marichaa yaa'ii isaa 1000 Manni marichaa yaa'ii isaa 1088ffaa mata duree ilaalcha jibbiinsaa, duguuggaa sanyii fi yakka jibbiinsaa Afrikaa ittisuu mata duree jedhuun adeemsisaatii jira. Dura taa'aa mana maree nagaa fi tasgabbii gamtichaa ji'a kanaa Daani'eel Owaasaan haasaa baniinsaanii taasisuu jedhameeti eegama. Komishiinarri dhimmoota siyaasaa nagaa fi tasgabbii gamtaa Afrikaa Baankoolee Adooyem ibsaa dhimma nageenya Afrikaa irratti ni kennu jedhameeti eegama. Afrikaa keessaa biyyoota akka Itoophiyaa keessatti haasaan jibbiinsaa fi sabummaa akkasumas haasaan duguggaa sanyii irratti xiyyeeffatee qondaalota olaanoo mootummaa biltsiginnaa dabalatee kutaalee hawaasaa garaagaraa keessaa ni dhagahama. Dhala namaas osoo lubbuun jiru ibiddaan gubuu fi namoota nagaa jumlaan ajjeesuun Oromiyaa, godina addaa Oromoo, Walloo, Benishaangul Gumuzii fi Tigraay keessatti bal'inaan humnoota mootummaa fi qaamota mootummaa deeggaraniin adeemsifamaa tureeti jira. Yaa'iin mana maree nagaa fi tasgabbii gamtaa Afrikaa kun dhimmoota kana irratti xiyyeeffachuun mari'atee kallattiin kaa'a jedhameeti eegama. Oduu keenyaa xumuraatiin lammiileen Itoophiyaa biyya Saa'ud Arabiyaa manneen hidhaa garaagaraa keessa jiran ammas haala hammaataa keessa jiraachuu himu. Dararaa fi sarbamni mirga namoomaa isaanirra gahaa jiru hammaachaa deemu malee fooyya'insi homaatu akka hin jirre hidhamtoonni mana hidhaa Xariiq Al-Karjiim keessaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork dubbisee himaniitii jiru. Afataa fi uffata malee dhakaa simmintoo qullaarra peestaala ofitti maratanii jiraachaa akka jiran kan himan lammiileen kunneen, kanarraan hanqina nyaataa fi dhugaatii dabalatee kutaa tokko keessatti walitti baay'achuurraa kan ka'e dhibee garaagaraaf saaxilamuu dubbatu. Embaasiin Itoophiyaa lammiilee manneen hidhaa keessatti rakkachaa jiran kana mallaqa ofii isaaniitii kafalanii akka galan gaafataa jiraachuu himanii, mallaqa gaafataman kafalanii galuu waan hin dandeenyeef rakkachaa jirra jechuun himu lammiileen kunneen. Mootummaan